sababa ollaatti mucaasaa dhabe. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaatu Yuunifoor. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa baga ayyaana fannootiin isin ga'e. Ayyaanni kun kan jaalalaa, kan eebbaa, kan gammachuu, kan milkiinuuf haa ta'u. Fannoon waggoota 300 oliitiif bade sababa mootittii Ileeniitiin tulluun qotamee akka argamu ta'eera. Guyyaa baay'ee namatti toludha. Ayyaana gaarii. Guyyaa irraallee seenaa addunyaalessaa keessaa tokko kan nama barsiisuuf bashannansiisu isiniif qabadheen dhiyaadheera. Chaanalii keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Mallattoo bilbilaa maddii kan jirtus tuqadhaa. Qophii kana laayik gochuun ammumaan jalqabaa jechaa gara seenaa barsiisoo kanaatti. Haadha manaa fi abbaa manaa ijoollee isaanii faana gammadanii waliin jiraatanii tokkotu ture. Haati manaaf abbaa manaa bara jireenyaa isaanii waggaa 10 keessatti ijoollee 4 horataniiru. Haati manaaf abbaa manaa kun maallaqa walitti qabatanii lafa bitatanii mana ijaarrachuuf yeroo jedhanii sanatti dallaalaan lafa bichisiisu gatii rakasha ta'eetiin lafti ta'e ni jiraa ni bitattuu jedhee isaan ni gaafata. Isaanis gatii itti mame amanuu hin dandeenye. Sababiinsaa yoo xiqqaate lafti suni lafa magaala sana jiruutiin gatiin walakkaatti kan cabedha. Namni hedduun lafa naannoo sanaa bitatee jiraachuu hin barbaadu. Haa ta'uutii garuu haati manaaf abbaa manaa kuni lafa kana bitatanii mana irratti ijaarrachuu jalqabanii. Jalqabuma yeroo mana ijaarrachuuf jedhan qorumsi hedduun isaan mudachuullee ni eegala. Keessumaa hiriyaan maatii kanatti siiqee lafa kana bakka kanaa bitachuu isaanii bare lakkisaa naannoo kana namni hin jaallatu. Manas irratti ijaaru yoo jalqabdan ammumaan qorumsi akkanaa isin dhaqqabaa waan jiruuf lafa kana dhiisaatii maallaqa qabdaniin bakka biraatii yoo bitattanii wayyaa jedhanii yeroo gorsan maatiin kun lakkii amma takkaa jalqabneerraa waan fedhe yoo ta'e keessa baanaa jedhanii didanii mana isaanii xumurachuutti deemanii. Guyyaa karoorfatanii keessatti manni sun ijaaramee xumuramuu baatus haa ta'uutii garuu kan jalqabame hinuma xumuramaatii manni isaanii ijaaramee xumurame. Eebbisaniis maatii firoottan isaanii waamanii ijoollee isaanii waliin mana sana galanii jiraachuus eegalanii. Haa ta'uutii garuu jalqaba qorumsaa kan arge mucaa ishee xiqqoo quxisuu irratti dhalatte. Baatii lamaaf baay'ee dhukkubsatte. Maatiin kun dhiphatanii mucaan isaanii baatii 2 booddee fayyite. Akkuma mucaan tokko dhukkubsattetti isheen ittaanus akkanuma baatii 2 dhukkubsatte. Maatiin kun ammas naasuudhaan weeraramee baatii 2 booddee mucaan isaanii lammataa kun ni fayyite. Jedhee dabareetiin waggaa tokko keessa hundi isaanii baatii 2 dhukkubsatanii waggaa lakkoofsisanii duubatti deebi'anii wanti kun maalidhaa jedhanii of gaafachuu yeroo jalqaban mucaan jalqaba dhukkubsatte bakkuma ciistetti deebitee ka'uu ni dadhabde. As iyyinaan achi iyyinaan homtuu deebiin dhibaa. Jalqabas baatii 2 kan dhukkubsate isheedha waan ta'eef maatiin kun ofirratti baree boo'icha mucaa isaanii illee mana sana keessatti torraa mana sanaa fiigee bahee bakka biraatti boo'ee daa'ima isaa awwaallate. Mana isaanii kanas nama biraaf kireessanii namni biraa kireeffatee yerootti galu baatii 4 yeroo hin guunne keessatti namni haaraan kireeffate kuni namni jalaa du'aa. Ammas warri kireeffatanii kuni baay'ee nahanii mana sanaa battalumatti gadhiisanii. Kanaan namni kireeffatus dhibee. Dur lafti kun lafa du'aati jedhu ture. Amma garuu manni kuni mana du'aati jedhame. Maatiin mana kana ijaare kuni dogongoree mallee guyyaa tokkoof mana sana banee meeshaa kaa'uu yookiin fudhachuuf yeroo deemu gaafa deebi'u ni dhukkubsata. Nagaa hin argatu. Kana ta'ee namni otoo hin baniin namni otoo hin cufiin manni kun waggaa 4
cufaa erga turee booda akaakayyuu abaabilee isheetiin naannoo sana jiraachuu kan jalqaban dubartiin tokko mana sana cabsitee obboleettii ishee waliin jiraachuu eegalti. Waggaa amma kanaatiif cufaa tureera waan ta'eef kanaan booddee namni na gaafatu hin jiru jetteeti. Haa ta'uutii garuu abbaan mana kana ijaare guyyaa tokko akkam mana kiyya cabsitee seenti jedhee poolisii qabatee mana dubartii kanaa deema. Yeroo deeman balballi banaa ture. Haa ta'uutii garuu meeshaa malee mana dubartii kanaa keessa namni keessa hin jiru. Oluma seenanii yeroo laalan suuraa intala isaashee duutee fi warra kireeffatanii du'ee gadi gombifamee arganii. Suuraan isaa suuraan ijoollee isaa suuraan namoota kireeffatanii ol jedhee jira. Eenyutu akka kennee fi haala kamiin akka argatan homaa waan beekan hin qabanii. Suuraawwan gara biroo gadi gombifaman hedduutullee ture. Poolisiin arges amanuu hin dandeenye. Mana nama biraa yoo deemame meeshaawwan hin argamne hedduutus mana sana keessa jira. Poolisiinis ta'e abbaan manaan kun mana kana sakatta'uuf bitaa mirga qabee ilaaluuf onnee godhatee keessa turuu hin dandeenye. Dafanii erga keessaa bahanii booda dubartoota obbolaa lamaan mana sana keessa galan bakkee dhaabbatanii eeguu eegalanii. Haa ta'uutii garuu hanga galgala aduun lixxuuttis eegan homaa namni balbala sanarra hin jiru. Yeroo dhihu garuu harki namaa isaanitti argamu otoo hin jiraatiin balballi cufame. Eenyudha jedhanis owwaattuun jalaa dhibde. Tokkoffaa halkan, lammaffaa immoo yeroo seenan nama waan hin argineef, sadaffaa immoo waan galgalaa'eef eenyudha jedhanii akka duraa keessa seenanii balbala rukutanii gaafachuu namichi kunii fi poolisoonni kun ni sodaatanii. Dhumarratti wanta godhanii wallaalanii gara mana isaaniitti galanii. Erga bulanii booda poolisoonni wanta mana sana keessa jiru dubartoonni sun raawwatan naannoo sana kan jiraatan ummata walitti qabanii yeroo gaafatan bakkichatti mana ijaaruu miti. Namni lafa sanarra ejjete kamuu nagaan qabu. Ijoollummaa keenyaa kaasnee maatiin keenyi hin nu dhorkuu. Qeen sun qee warra budaa, qee warra toshituu, qee warra foon namaa nyaataniitii hin gahina jedhanii maatiin keenya nu dhorkuu. Namni jara sana tuqe immoo lubbuun isaa hin horaa'uu. Gochoota hafuura hamaatu achi keessatti gabbaramaa. Lubbuu namaa balleessuu kan barbaadu, jireenya namaa diiguu kan fedhu, hiriyaan obboloon isaanii jireenya gaarii akka hin jiraanne namoota fedhantu balbala isaanii dhufee fagaa sagadaa oolaa jedhanii poolisiitti himanii. Waan akkanaa poolisiin waan hin fudhanneef wanti kun furmaata hin qabu jedhee uummata sanatti dhiisee deema. Haa ta'uutii garuu abbaan mana sanaa lafa sana kan bite anadha, mana sana kan ijaare ana, daa'ima koos lafa kanarratti kan dhabe ana waan na ta'eef kanaa ol wantan ta'u hin qabu jedhee otuu dubartoonni kun mana kana keessa jiranii dallaa isaatti naannessee ijoollee fidachuun beenzila ergatti firfirsee booda mana sanattis firfirsee dhukaasa dhukaasuun abidda qabsiisee. Dubartoonni lamaan poolisii waliin yeroo deeman mul'achuu dadhabani suni gubaa abiddaa sodaatanii mana sana keessaa bahanii. Isaan qofa miti, bineensi, waraabessi, jawween, boofti, hantuunni, cuuciin handaaqqoo, hoolaa fi kanneen kana fakkaatan ijaan dhala namaatiin illee argamanii warri hin beekne mana sana keessaa otoo yaa'anii gubatanii. Uummannis gochaa nama kanaatti baay'ee gammadee. Dubartoonni kunis lubbuu namaa ajjeesuutiin adabamanii mana hidhaatti darbatamanii. Meeshaan isaan ittiin toshan lubbuu namaa gabaabsan jireenya namaa daandiitti hambisan hundi abiddaaf ta'e. Humni hafuura kamiiyyuu yeroo fudhata malee hinuma mo'ama. Haa ta'uutii garuu mana yeroo kireeffannu, lafa yeroo bitannu qee kanatti eenyutu galaa ture, qee kana keessa eenyutu jiraata jedhanii gaafachuun gamnoomuu malee goyyomuu miti. Biyya keenya, qee keenya, naannoon ani beekuttis wantoota dhagaheeru hedduu nan qaba. Isinis beekuu dandeessu. Hafuura namoonni baatan seexana waliin walii galanii dhala namaa miidhuuf kan ajajaman humnoonni namaa hedduutu jira. Beeknee rakkoon qabu jennee yoo itti seenne akkanuma maatii keenya keessaa nama ittiin dhabuu dandeenya. Kanaaf of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadhaan dhaamsa qophii Oromiyaa 24
24 ganama kanaati. Riyaalli Saawudii yookiin immoo dirhamni Dubaay har'a gara maallaqa Itoophiyaatti yeroo jijjiiramu qarshii meeqaan oolee? Gadi bu'eera moo ol ka'eera? Har'a moo bor maatii koof erga jettanii kan yaaddoftu yoo ta'e manuma keessan moobaayilii keessan qabattanii meeqaan akka oole kan ittiin beekuu dandeessan appilikeeshiniin maallaqa biyya barbaaddanii gara biyya barbaaddaniitti kan isiniif dabarsu liinkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii sana tuquun ammuma daawunlood gootanii meeqa akka ta'e yeroo yerootiin ittiin ilaallachuu dandeessu. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa waan turtaniif guddaa galatoomaa jechaa laayik sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu sabskraayib gochuun maatii keenya ta'a. Mallattoo notifikashinii sabskraayib maddii jirtullee tuqachuun guyyaa guyyaan Oromiyaa 24 waan gadhiistu nu hordofaa irratti hirmaadhaa jechaa hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaaf ayyaanni fannoo ayyaana jaalalaa wal kabajaa gammachuu nagaa milkii isiniif haa ta'u nuuf haa ta'u jechaa guyyaa gaarii.